Akkam jirtan kabajamtoota Oromiyaa Education Tuubii. Har'a kan walii wajjiniin ilaallu istirii kutaa 12ffaati. Kitaaba isa haaraa ba'eedha jechuudha. Kitaaba isa haaraa ba'e unit 1 isaa akkasidha. Development of Capitalism and Nationalism jedha. Achi jala lesson 1 walii wajjiniin ilaalla. Yeroo sababii hin qabneef lesson 1 kanatti gallee ilaallaa jechuudha walumaa wajjiniin. Nature and the main feature of capitalism. Capitalismiin akkamitti akka inni uumamee fi amala kapitaalizimii walii wajjiniin ilaallaa jechuudha. Kapitaalizimiin kuni akka kutaa 10tti baratetti jechaa jira. Capitalism is grow in the womb of decaying feudalism. It has become the dominant economic system in the world western since the break up of feudalism. Ergi break up of feudalism inte yookaan feudalismiin kun ergi badee booddee feudalismiin guutummaa guutuutti ergi dhabamee kan dhufee addunyaa kanarratti dominant ta'e yookaan immoo western world keessatti dhiha addunyaa keessatti kan iddoo qabateetti tajaajiluu jalqabe maaloodha yoo jenne kapitaalizimiidha jechuudha. Kapitaalizimiidha jechuudha. Many historian hedduun isaanii historiyaanonni baay'een historiyaanota kan isaanitti amanan maaloodha fledged ta'uusaa fully fledged. Capitalism emerged in Western Europe. Western Europe keessatti independent activity fledged jechuun independent activity jechuudha. Fledged kun independent activity dha. Dependent activity capitalism emerged in Northern Western, especially Great Britain fi Netherlands keessatti independent activity ta'uusaa jechuudha. Yoom kan jedhuuf immoo from 6th century to 7th century jaarraa 16ffaadhaa hanga jaarraa 17ffaatti isa jirudha. When mercantilism was established, erga mercantilism isa jettu kun dhuftee booddee immoo maal takka ta'e ilaala. Mercantilism is defined as the distribution of goods that's bought at certain price and sold at higher price in order to generate profits. Maalodha bu'aa argachuudhaaf kaacha jirudha jechuudha. Yookaan immoo certain price tokkoon gatii murtaa'aa tokkoon waan tokko bitanii sold kan inni goonu sold yookaan immoo gabaatiif kan inni dhiyeessinu jechuudha. Sold kan inni goonu at higher price kun mercantilismiidha. Maal gochuuf in order to generate profit bu'aa argachuuf jechuudha. The ethics fostered jechuun kun maalodha kan jedhudha. Ammas asti wanti nu ilaaluu qabnu fostered kun maalodha. Fostered kun related to or having by Protestant Reformation of the 6th century walitti dhufaadha jechuudha. Reformationii kana wajjiniin amallisaa wal fakkaata jechuudha. Ethiksiinsaa wal fakkaata. Kun immoo consolidate godhe yookaan strong in jabeessa jechuudha. Capitalism in western world. Western kana keessatti akka inni jabaatu godhe jechuudha. Western kana keessatti akka inni jabaatu godhe jechuudha. So feature adda addaa qaba. Isa olumaan ilaallaa jechuudha. Amalli capitalismii maal akka inni ta'e jechuudha. In 8th centuries mercantilism is decline. 8th century keessa immoo mercantilism inni jennu kuni in kufe jechuudha. When group of economic theorists led by Adam Smith, grouping garee kana maal kan inni ittiin hoogganamu Adam Smith nama jedhamudha. Challenged mercantilists doctrine yookaan seera mercantilistii challenge godhe namichi kuni. They believed that state could only increase its wealth at the expense of other states while the amount of world wealth remained constant. As a result of decline in mercantilism, sababa mercantilismiin kuni kufaa deemeef amountiin world kuni remained amminni argatu suni constant akka inni ta'u yookaan industrial capitalismiin ergasii booddee arose godhe jechuudha in the mid 18th century due to the first accumulation of capital during the phase of merchant capitalism and investment in machinery. Ergi industrial revolution kun immoo meeshaaleen garaagaraa innovation adda addaa akka argamu godhe jechuudha. Innovation kun immoo ijaarsa waan adda addaa keessatti
gahee olaanaa taphateera jechuudha. Gahee olaanaa taphateera jechuudha. Maafi bakka harka namaa meeshaatu bu'aa deeme sababii ta'e jechuudha. Industiriyaal kaapitaalizimii keessatti. Kaapitaalizimiin kun maalodha? Yookaan amalli isaa maalodha kan jedhuuf kaapitaalizimii is an economic system. Economic systemii ta'ee amalli inni agarsiisu private ownership. Private ownership of the means of production. Especially industrial sector, the economy is run by individuals who own and operate companies, operate or value companies, and make decision on the use of resource. Namni tokko qabeenya isaatti mirga dhuunfaa isaatiin fayyadamu yookaan immoo ikoonomiinas keessatti dhuunfaa isaatiin akka inni kaatu namni kamiyyuu dhuunfaa isaatiin akka inni of geggeessuu fi qabeenya qabu irratti murtoo laachuu danda'a jechuudha. Maal keessatti? Kaapitaalizimii keessatti. Lammaffaa irratti capitalist society was characterized by the split between two antagonists. Split iseen jettu kuni separate yookaan segregation between two antagonistic. Anti jechuun faallaa akka ta'e hundi keessan yoo beektu, antagonistic jechuun bakka faallaa ta'e lamatti akka inni hiramedha jechuudha. Innis capitalist classiidha. Tokkoffaa irratti capitalist classiidha jechuudha. Which own the means of production. Warra qabeenya yookaan biqilaa ta'uu danda'a yookaan maateriyaalii ta'uu danda'a. Property, plant or equipment. And the working class kun immoo dafqaan bultoota of keessatti hammata. Which sold their labor jechuudha to the capitalist classes in exchange for waste. Wantoota gaggaarii isaanii wajjin wal jijjiiruudha jechuudha. Kaapitaalizimiin kuni productiviin akka inni guddatu godheera jechuudha. Productiviin akka inni guddatu godheera. Maaf namni dhuunfaa isaatiin wal dorgomuuf hojjeta sababii ta'eef. The motive for all companies in the capitalist system to make and sell good and service only for profit. Namni tokko kan inni hojjetu, kan inni gabaadhaaf dhiyeessu fi tajaajilli inni raawwatu hundi isaayyuu maal irratti hundaa'a? Bu'aa irratti hundaa'a jechuudha. Dhuunfaa isaatiin fayyadamuu irratti hundaa'a jechuudha. Capitalist society believe markets should be left alone to operate without government intervention. Inni kuni free market jechuudha. Free market jechuun mootummaan gidduun gala jechuudha. Adeemsi kun immoo aayidiyaan kun yookaan immoo wanti kun immoo kan inni jedhamee beekamu laissez faire jedhamee beekama jechuudha. Inni utuu mootummaan keessa hin galiin daldalamu jechuudha. Kun komaandii ikoonomii mitii jechuudha. Free market jechuudha. Kanaaf kaapitaalistoonni hundi isaaniiyyuu kan isaanitti amanan free market will always create right amount of supply to meet demand and all price will adjust accordingly. Kan dhiyeessuu fi kan fedhii sana qabu gidduutti dhimma dhumuudha jechuudha. Yookaan immoo isa gabaatti dhiyeessuu fi isa gabaatti dhiyeeffatu gidduu waliigaltee jiru irratti hundaa'a malee mootummaan gidduun galu jechuudha. Kaapitaalizimiin fi amalli kaapitaalizimii kana fakkaata jechuudha. Kutaa itti aanuun walitti deebina. Hangasitti nagaatti isiniin jenna. Unity itti aanutti kan inni walii wajjiniin ilaalu yoo boqonnaa itti aanutti kan inni walii wajjiniin barannu lesson 2 industrial revolutionidha jechuudha. Hangasitti turtii gaarii isiniin jenna.